daa'imti eechaa maaliif jechuma daa'ima kanaatii muti akkatti nutti himuu qabda. Firaankiin hojjechaa ture malee ani waan akkanaa godheetiin immoo isaan xiqqoo ishee olitti muufanneetiyyuu inni iyyuu na biraa deemee gadi bayama aarii jira jechuudha. Garuu yeroo deebi'u bifa maaliitiin akka deebi'u hin beeku jechuudha. Akkasii isiniin jira odoo isin ta'ee osoo muudannoon akkanaa isinirra ga'ee. Fayyaa keessanii nagaa kootii galata rabbii baga nagaa fayyaa taatan siin jecha hundi keessan akka nagaa fayyaa taatan waaqayyo bira abdii guddaan qaba jechuudha. Egaa akkuma argitanii kaleessa ulmaa baanee jirra isiniin jedhe isinitti viidiyoo waa gabaabduu isinii waraabeen jira. Asumatti aansun immoo wahii isinii fideen jira. Waanni sun maalidha jechuun keessanii dhufu immoo afuuftuun nana muxiin nana waan barbaadannaan jedha isin rakkoo hin qabu kan hubate hin hubata. Akkuma argitan jechuudha mastuun waan isin jechaa jirtu obboleessi kiyya narratti beekee jechaa jirti jechuudha. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e obboleessi ishii akka isheen viidiyoo itti hojjette jechuudha. Viidiyoo ishee biyya Arabaa teessee akkasitti nama Arabaatifan ulfaa'ee nama Arabaatifan dahee jettee hojjechaa turte san gaafa argu hedduu dallanee hedduu loleen jechuudha. Baay'uma tokko itti dallanee loleeni. Ishiinis akka ishiin jechaa jirtutti kinoo haala kanaan waan akkanaati. Naannolee jechaa jirti hanga mana wal ari'uu dirasiititti gahan jechuudha. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e obboleessi baay'ee aaree baay'ee dallanii maaliif jennaan hojiin akkasii sun baay'ee nama dallansiisa jechuudha. Yaa ta'uti garuu shamarran keenyarra osoo hin beekin osoo argitanii osoo hin beekin waan hin taane nu mudata jechuudha. Shamarran keessattuu biyya ormaa keessa gaafa jiraannu waa hedduutu nama mudata. Egaa maal godhuree danda'uudhuma malee biyya ormaa keessatti waa hunda danda'aniituma kan jiraatanii. Namoonni hedduun kun kan dhugaadha jedhee jira yeroo sanii namoonni hedduun piraankidha kan jedhes jira. Ishiin garuu piraankumaaf hojjette akka jettutti ammas ani piraankumaafan hojjedhe malee wanti dhugaan hin jiru jechaa jirti. Egaa immoo namoota baay'eetti immoo hin fakkaata jechuudha. Keessattuu gaafa warri baadiyyaa arganii dhuguma fakkaata jechuudha. Maaliif jennaan muuxannoo miidiyaa kana waan hin beekneef piraankii ta'uu waan akkasii kana waan hin beekneef isaanii dhugumatti waan isheen akkas taate se'ee maaliif maatii dhorsitaa maaliif nu dhorsitaa akkamittis yoo kunuu ta'uu danda'e erga miidhaan akkanaa tosirra kan jiraatu ta'e maaliif hin himanne maaliif nu dhorsitaa waan jedhu isinii galee yaada akkasii san dhiyeessee fi baay'ee dallanii aaree lolee haala saniin Biraaziliin jechuudha wal lolan jechuudha. Kanaafuu yeroo baay'ee wanni akka isheenis dubbatteerti wanti akka qal'isitti haasofne tokko gaafa mul'atu gaafa immoo dhugaa ta'eetoo namatti argamu ammoo gaafa sababa wanta saniitiif jireenya ofii dhabanis jira jechuudha. Fakkeenyaaf isheen gaa'ila hin qabdu gaa'ila hin qabne kana keessatti immoo osoo daa'ima biyya Arabaatiin godhadhe akkasitti namni Arabaa ilmi Arabaa narraa ulfeessee jira jettee yeroo sana haasofte akkasumas immoo osoo gaa'ila qabdullee osoo ta'e abbaan manaa ishii waan jaalatu miti jechuudha. Kanaafuu Arabatu akkasitti waan akkasiin irratti raawwate gaafa jedhani dhugumatti callisanii toonu laalusseew jechuudha warri dhiirotaa. Egaa tariiti dhugaa ta'ee wanti kun dhuguma nama biraati irratti waan argite waan dhageesse hojjechuu dandeessi jechuudha. Waan argen akka ofiisitti hojjechuun tokkooyyuu aartii akka aartii wayii mul'isuuti jechuudha. Isinii galee aartii jechuun bifa akkasii yookaan immoo diraamaa gaafa jennu aartii keessatti ramadama mitiire wanta seenaa nama biraa duraanii fakkeenyaaf seenaa namaarratti ta'aa ture
akka ofiitti gaafa diraamaadhaan hojjetanii baay'ee jechuudha dandeettii guddaa akka qabuutitti jechuudha kan beekamu namni kuni baay'izawee jechuudha mastuu waan hundumaanuu fakkeessitee hojjette jechuudha dhugaa dubbachuuf anaanis sobdaa warri naan jettanii ani soba osoo hin taane waan nan hojjechaa jiru wanta ani hiriyoonni kiyya hin miidhamin jedheetu yaaduun hojjechaa jira jechuudha. Maastuun immoo waan nama biraa irra gahee akka ofiitti hojjettee wanti hiriyaatiyya yookaan immoo nama biraa sun gahee deebi'ee nama hin ga'in kana hin ga'in wanti kun jetteetti akka piraankiitti hojjette jechuudha. Garummoo maatii ishii keessaa obboleessi ishee gaafa argummoo dhugaadha jedhee fudhatee jechuudha. Dhugaadha jedhee fudhatee lulee ganaa jechuudha. Amma waaniin isaatu tarii immoo walitti deebi'anii wajjin jiraatu ta'ee obboleessa ishee kana wajjiniin akkuma duraanii jaalala duraan walii qabu ta'ee akkasumas immoo obboleessi ishee jaalala ilaalcha badaa qabaaf ta'ee wanti adda baafannee hin jiru jechuudha. Amma sa'aatii kanatti yoo kan jiraatu ta'e viidiyoo isinii waraabna. Maaliif jennaan sababa tokko waan tokko gaafa hojjennu wanti suni karaa biraatiin nutti dhufuu danda'a jechuudha. Kanarraa ammoo waan guddaa barumsa guddaa keessattuu warri miidiyaa hojjennu akka of eeggannoo guddaa goonu nuuf fidee dhufe jechuudha. Ergaa guddaadha. Egaa mee asumarratti viidiyoon ammaaf qabadhee dhufe kanuma fakkaata.